የሚቆጠሩ የትግራይ ወጣቶችን በማሰለፍ oduuf odeeffannoo si'ataa fi waqtaawaa ta'e qabatee waan isin bira ga'uuf like share subscribe gochuun nu waliin turan affeerraa keenya hangafoota oduu. Tibbana mariin nagaa mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti icciitiin gaggeeffamuu jalqabeera odeeffannoon jedhu miidiyaalee hawaasummaa irratti qoodamaa ture. Waraanni bilisummaa Oromoo marii nagaa icciitii mootummaa waliin gaggeeffamaa jira jedhame soba jechuun ibsa baaseera. Mootummaan Itoophiyaa ifatti waboo waliin marii nagaa gaggeessaa jira jedhee hin dubbanne. Garuu obboloota gidduutti sagalee qawwee callisiisuu sagantaa jedhu akka jiru miidiyaalee hawaasummaa irratti dubbii ijoo tahee ture. Woboon ibsa sadaasa torba bara 2025 baaseen tibbana mootummaan Itoophiyaa odeeffannoo sobaa woboo iccitiidhaan marii nagaa mootummaa waliin gaggeessaa jirra jedhu tamsaasaa ture. Woboon odeeffannoon akkanaa dhufu akka malu ji'a eebila darbe keessa akeekkachiisee ture. Galaanootuun oduuf odeeffannoo si'ataa fi waqtaawaa ta'e qabatee waan isin bira ga'uuf like share subscribe gochuun nu waliin turan affeerraa keenya.